الحديث الثامن والأربعون، حديثني 48ffaa، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، عبد الله ilma Umar irraa odeeffamee jira، Rabbi jara lamaan irraa haa jaalatu. Nabiyyi Rabbi irraa odeessee sallallahu alaihi wasallam qaala, qaala jedhe Rasuulli: arba'un man kunna fiihi, arba'un waa afur, rogni afurii, man kunna fiihi namni isa keessatti argamte, kaana munaafiqan munaafiqa taheetiniin jira. Annifaaqu naw'aan, munaafiqummaan tun gosa lama qabdi. Annifaaqul i'tiqaadii wannifaaqul amalii. Nifaaqummaa i'tiqaadaa, nifaaqa keessaan qalbiidhaan yaadanii fi nifaaqa amalaa jechuun nifaaqa dalagaan namarraa argamu. Nifaaqummaa guddoo fi annifaaqul akbar wannifaaqul asgar. Munaafiqummaa guddoo fi munaafiqummaa xiqqoodha. Munaafiqummaan i'tiqaadaa ka onneedhaa ka keessaa, وهو أن يظهر المرء الإيمان ويبطن الكفر. Namni gubbaa kanatti iimaana mul'ifatee keessatti kufrii qabachuttuyyuu munaafiqummaa guddoo jedhama. وهذا النوع مخرج من الملة، gosti kun munaafiqummaan guddittiin islaamummaa irraa nama baafti. Akkasuma namni munaafiqummaa gudditti qabu jahannamiin keessatti fi darkil asfal, hundee gadii galaa jechuu. Akkuma Rabbiin keenya jedhu: innal munaafiqiina fi darkil asfal minan naar. Munaafiqummaan diqqoon ammoo, munaafiqummaan diqqoon yookaan ammoo munaafiqummaan amaliin islaamummaa irraa nama hin baaftu. Laakiin ammoo iimaana namaa hir'ifti. Ka amma hadiisa kana keessatti dubbachuudhaaf deemnu munaafiqummaa xiqqoo ka islaamummaa irraa nama hin baafne, ka jechuu iimaana namaa nama jalaa hir'iftu san dubbachuudhaaf deemnaa jechuudha. Arba'un waa afur, man kunna namni argamte isa keessatti, kaana ta'e munaafiqan munaafiqa. Waman kaanat fiihi namni argamte isa keessatti, kaslatun rogni, minhunna isii irraa taate, rogni jechuun munaafiqummaa irraa taate takkatti maan ka itti argamte, kaanat argamte, fiihi isa keessatti, kaslatun minan nifaaq rogni munaafiqummaa irraa taate isa keessatti argamtee jirti, hattaa yadacahaa haga isii dhiisutti. Idaa haddasa kadaba, yeroo haasawu, kadaba hin kijiba, yeroo haasawu hin kijiba. Wa-izaa wa'ada akhlafa, wa-izaa wa'ada yoo namaa beellamu, akhlafa ni hafa, waan namaa beellamu san irraa ni hafa. Kunillee roga munaafiqummaa irraa tokko. Wa-izaa khaasama yoo namaa wal muggutu, yoo namaa wal falmu, fajara haqarraa daba, haqa hin dubbatu. Wa-izaa aahada yoo namaa beellamu, gadara hin diiga, waan namaa beellame san hin diiga. Karrajahul Bukaariyyu wa Muslim, hadiisa kana Bukaarii fi Muslimtuyyuu baase jechu. Namni jechu roga arfan kana keessaa tokkotti argame, roga munaafiqummaa keessaa tokkotti argameetiniin jira. Namni kun munaafiqa jedhama. Garuu ammoo munaafiq kuni kam inni ka islaamummaa irraa isa hin baafne, ka iimaana isaa jalaa hir'isuudha jechuudha. Rogoota kanneen irraa nama qulqullaa'ee deemu Rabbi nu haa taasisu. الحديث التاسع والأربعون، حديثني 49ffaa، عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Umar ilma Khaxxaab irraa odeeffamee jira, Rabbi isarraa haa jaalatuu, Nabiyyii Rabbii irraa odeesseetiniin jira, qaala jedhe Nabiyyiin aleyhi salaatu wassalaam: Law annakum tatawakkaluuna ala Allah, law annakum osoo isin, tatawakkaluuna erkattanii, ala Allaahi Rabbi irratti, haqqa tawakkulihi haqa erkannaa isaa, larazaqakum silaa isiniif razzaqe, silaa isiniif hire, Kamaa yarzuqu xayra, akkuma allaattii hirutti. Tagduu khimaasan wa taruuhu bixaana. Tagduu jechuun hin ganamfatti. Tagduu jechuun bimaanaa tazhab, hin deemti. Allaattiin hin deemti dura guyyaadhaa. Khimaasan jechuun haala garaan isii duuydatti maxxanaa ta'een beelarraa. Tagduu jechuun hin deemti awwala guyyaadha. Khimaasan jechuun haala garaa isii martuu taateen yookaan ammoo garaan isii duuyda isiitti haala maxxaneen beelarraa. Wataruuhu, hin deebiti aakhira guyyaadhaa, bixaanan, garaa isii guuttuu haala taateen garaa isii guuttee. Rawaahu imaamu Ahmad. Rawaahu imaamu Ahmad, hadiisa kana imaamu Ahmad odeessee jira. Wattirmiiziyyu, imaamu Tirmiiziilleen odeesse. Wannasaa'iyyu, Imaamu Nasaa'illeen, Ibnu Maajahillee, Ibnu Hibbaanillee hundi isaanii odeessanii jiran. Fi sahiihi, sahiiha isaa keessatti odeessee jira Ibnu Hibbaan. Wal Haakim, Haakimillee odeesse. Wa qaala Tirmiiziyyu, Tirmiiziin jedhe, hasanun sahiihun, hadiisni kun hasanii sahii jedhe. Wanni asirraa hubannu waa'ee tawakkulaati. Tawakkula jechuun maal inni? Attawakkulu ta'alluqul qalbi billaah. Qalbiin kan kee Rabbi biratti, qalbiin kan kee Rabbitti hidhamuu qaba. Wal i'timaadu ala Allah. Akkasuma Rabbi irratti erkachuudha, waan faayidaa qabu sii fiduu fi rakkoo sirraa deebisuu keessatti sababaa dalaguu wajjin. Tawakkula ka jedhamu sababaa dalaydee Rabbi irratti erkachuttuyyuu tawakkula jedhama. Attawakkulu alal asbaabi faqad fahuwa ajzun. Sababaa qofa irratti erkachuun, Rabbi irratti erkachuu dhiiftee sababaa qofa irratti erkachuun dadhabbinna. Akkasuma Rabbi qofa irratti erkattee dalagaa dhiisuun, dalagaa dhiiftee Rabbi qofa irratti hirkachuuni kunillee dadhabbinna. Laa yumkinu limakluuqin an yatruka sabab. Makluuqaaf sababaa dalaguu dhiisuun hin mijjatu. Fa inna fi'la al-asbaabi min at-tawakkuli ala Allah. Sababaa dalaguuni Rabbi irratti erkachuu irraayyi. Izaa tawakkalta ala Allaah wa fa'alta al-asbaab falaa ta'jal. Yoo Rabbi irratti erkattee sababaa dalaydee jette hin ariifatiniitii, wantaziril khayra, khayrii Rabbiin sii fidu eegi. Man tawakkala ala Allah wa man tawakkala ala Allahi kafaahu Allah. Nama Rabbi irratti irkatee sababaa geesseetiin jedhe Rabbiin keena isaaf gaha. Kamaa qaala Allahu subhaanahu wa ta'ala, wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu. Nama Rabbi irratti irkateetiin jedhe Rabbiin isaaf gaha, akkuma Rabbiin keena jedhe. Kanaaf Rabbi irratti qofa hirkachuun tawakkula hin jedhamu. Sababaa qofa dalaguun Rabbi irratti hirkachuu dhiiftee tawakkula hin jedhamu. Tawakkula ka jedhamu Rabbi irratti hirkattee sababaa dalaydee naggaaduun, qonna qotuun Rabbi irratti hirkachuudhaan tawakkulli siif ergamaa jechuudha. Kanaaf warra tawakkula Rabbi irratti irkatee sababaa dalagee rizqii halaalaa, rizqiin barakaa isaaf argamtu Rabbi nu haa taasisu. Alhadiisul khamsuuna, hadiisni 50ffaa, hadiifni aakiraa. An Abdillah ibn Busrin qaala, ata annabiyyu sallallahu alayhi wasallam. Abdillah ilma Busrii irraa odeeffame, qaala jedhe, ata annabiyya, nabiyyii Rabbiititti dhufeetiniin jira, rajulun, namichi wahii, faqaala jedhe, yaa Rasuulallah, yaa ergamaa Rabbi, inna sharaa'i al-islaam, karaaleen islaamummaa, qad kasurat alayya, dhugaa narratti heddummaatte, karaaleen islaamummaa narratti heddummaatte, ka keessaa qabadhu wallaalee jedhe. Karaaleen islaamummaa narratti heddummaatte yeroo jedhu, Karaaleen islaamummaa kun waajiba irrallee bu'a. Wantoota silaa sunnaa mustahabbaata, wantoota silaa jaalatamaa irrallee bu'a. Namichi kun kan itti fedhaatiin jiru waajiba osoo hin ta'in wantoota jaalatamaatti fedhee jedhan. Waajiba namni kamuu dalaguun dirqama. Laakiin ammoo kan namichi kun irraa gaafataa jiru maanni? Wantoota silaa jaalatamaa ta'e irraa gaafataa jira, ka dalaguun isaa waajiba hin ta'in. Karaaleen islaamummaa narratti heddummaate fabaabun natamassaku bihi, fabaabun balbala, natamassaku bihi isa qabannu, jaami'un ka jechuu walitti nuu qabatu, ka balbala keyrii guutuu walitti nuu qabatu nuuf himi jedheen. Waan silaa keyrii guutuu walitti nuu qabatu, ka dalaguun isaa nurratti laafu, ka ajriin isaa ammoo guddaa ta'e nuuf himi jedheen. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam maal jedheen? Laa yazaalu lisaanuka ratban min zikrillaah. Laa yazaalu hin deemu, hin deemu jechuun hin deemin jechuu. Laa yazaalu hin deemin, lisaanuka arrabni kan kee, ratban jiidhaa ta'uu irraa, min zikrillaahi zikrii Rabbii irraa jiidhaa ta'uu irraa akka hin deemne. Ma'anaan kanaa arraba kan kee kana socheesi, arraba kan kee kana sochoosuu heddummeessi Rabbi zakkaruudhaan. Anna lisaana in taharraka saara ratban. Arrabni namaa kun yoo socho'e jiidhaa tahaa jedhan. Yoo socho'uu dhiise immoo hin goggogaa jedhan. Arraba kan kee kana zikri Rabbii godhuudhaan akka sii jiidhu taasisii jechuudha. Kharrajahu Imaamu Ahmad, Imaamu Ahmad baasee jira, odeessee jira, bihaadha lafzi, lafzii kanaan Imaamu Ahmad odeesseetiniin jira jechu. Asirraa wanni hubannu zikriin waan guddaa tahuu. Zikriin waan guddaa tahuu asirraa hubanna. Zikriin ibaadaa keessatti sadarkaa guddaa qabaachuu, darajaa guddaa qabaachuu asirraa hubannaa jechuudha. Wal khayru kulluhu fiiha. Wanti silaa khayrii ta'e guutuun zikrii keessa jira. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala maal jedha? Wazzaakiriina Allaaha kasiiran wazzaakiraat a'adda Allaahu lahum magfirata wa ajran aziimaa. Dhiira Rabbi zakkaruu heddummeessanii fi dubartoota Rabbi zakkaruu heddummeessaniif Rabbiin keenna isaaniif qopheessee jira. Araarama isaaniif qopheesse, darajaalee gurguddoo isaaniif qopheesseetiin jira jedha. Darsii keennaa asirratti geeffannaa. Asirratti xumurreetiin jirra. Warra jechuun kitaaba kana nuu kaa'ee Haafiz Ilma Rajabii fi Imaamu Nawaawillee miizaana hasanaataa keessa Rabbi isaanii haa oolchu. Nullee warra barateetiin jedhe, warra dhageeffateetiin jedhe, nama ikhlaasaan baratee itti dalagee guyyaa qiyaamaa itti milkaahu Rabbi nuu haa taasisu. Dogongora keenya kan keessa dogongore, ilmi Aadam hin dogongora. Dogongora keenya keessa dogongorre Rabbi nu haa dhiisu. Nama jechuu dogongorri isaallee miizaana hasanaataa keessa ooltuuf Rabbi nu haa taasisu. Isinis warra dhageeffataa jiru warra ittiin milkaahu, nama qara'es, nama jechuu gaaf takkatti illee dhageeffatee sagaleen kun gurra isaa keessa seeneetiin jedhe, nama guyyaa qiyaamaa jannata Rabbiitiin milkaahu, nama hadiisa Rasuulaa itti dalagee milkaahu hunda keennaa Rabbi nu haa taasisu. Inshaa Allah darsiin keenna aakirri isaa kana. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.